jaarsa qabnu muruu walii raannaa inni yaaddoomti fee galle jira. Gaaf qabeen qabnu firda barree namaaf buusne gunufa turu ardimmoo harkaan dhumatanii harka gara faaniitti. Ardimmoo harka dhabaa rakkachaa jirraa jechuunis gaaffii isaaniis haasan sababa gogiinsa kanaan abjaarsa guyyoorraa beelladoonni 121 yoo du'an abbiqan coorroo 60 irraa immoo horii 119 irraa obba'e. Duba abjaarsuuf abbiqan coorroo jedhuun qabaatan iyyuu har beelladoonni warri duraan qabuu fi wanni warri ittiin nyaatee bula ture jala dhumatanii amma harki nama nu eeggachiisa jira jedhan haa ta'u malee mormaan horii qeencalaa akka hudhii isaanii dhiqqeessuun bu'aa barbaadan akka irraa argatan kan hojjetan ta'uu himu. Waan dabres yaadacha kan dhufu sirra barachuu akka qabanis dhaaman. Namni haafaan hin beekne yaalan haafaan beeku waan loon mi'aanii dhaanii bara argee jira jechuudha. Dudduubatti akka irra huban akka loon callaquun hin dagan akka hojii uuman akka ilmi man tamaarii galchine fillee hojii magaalaa gallee yookaan karaarra deebine hojjannee of jijjiiru loon callaatti biri ciibne waan jedha ani abdii kan qabaa horsiisee bulaallee kan dhaamu qaba. Horii hangaar faalta dhibii jijjiirachuu qabnaan waan nuufan qof biri ciibne isa cuftan eeganne boonii dhibii illee yoo dhufan malee nu dabalameetiin jedhuuf hin jiru waan dhibii jijjiirachuu qabnaan. Loon qabna gasuma re'ee akka naan dhabne loon bifta naan dhabne ilmeen tamaarii cummanan baqa. Man tamaarii keessa ilmaan durii loon qaban abbootiin isaanii loon qabdi. Loon kuwwan loon qabu ijoolleen kan yuunivarsiitii jiran namni sadarkaa of ijjechaa jiru cufi jira of ijjeemmeedha achitti qaqqabanii dhaanidhan cuftiin jiran jechuudha. Kan warri isaanii loon dhaqa hadhan rabbuma kan kana baga'uu qabu kan itti yan jennu mangistuma jechuudha. Waan nu tolchu waaqaaf beekaa waaqa gad mangistiin beeka jechuudha. Harmee dhiqqaachullee fakkeenya gargaarsa mootummaa gara namaatiin hin jirre namillee yoon akka loonii harraatee jiru. Mootummaa rakkootan akka boruulleen akka loonii kan irraan loon isaan uraatanii dabran akka ilmeen namaa irraan mootummaa gargaaru waan jiraatiif nu godhe sodaa namtu nuufee jiru sodaa gara namaatiif jiru. Dabaas qindeef kiyyaa bulee booran irraa. Amma immoo xiinxalli isinitti himnaa xiinxalli keenya har'aatiin immoo dhimmoota fonqolcha biyyoota Afrikaa keessatti yeroo hedduu irra deddeebiin raawwatamaa jiraniin wal qabate torbe darbe keessa siigaa akkuma biyyoota kaanee Afrikaa keessatti Afrikaan addunyaa irraa fonqolcha gaggeessuudhaan sadarkaa jalqabaa irra jirti. Afrikaa keessa immoo Suudaanii sadarkaa jalqabaa irratti kan isheen argamtu akkuma kanneen akka maaliifaa fonqolcha gaggeessaa turan immoo Burkinaa Faasoonis dheengadda humnoonni waraanaa mootummaa fonqolchuudhaan aangoo qabachuudha kan dhagaame dhimma kana ilaalchisuudhaan waggaarii kanaa waan qindeeffate qaba waggaarii bagana galmufti. Galatoomii Sabboon Nagaa akkuma tiikaas fonqolcha mootummaa wajjin wal qabsiisee toora Afrikaa kanatti heddummataa inni kun egaa maalii miidhaan isaa immoo maali waan jedhu irratti kan fuulleffatu taagaa mootummaa fonqolchuu kan jedhamu yeroo humni waraanaa yookaan immoo aangawoonni siviilii biroo karaa seeraan alaatiin qindaa'uudhaanii hooggantoota biyya bulchan aangoo irraa tikaasuudhaaf yaalan yookaan immoo kaasanii ofii isaaniitii fi haala mijeeffatanidha. Akka BBC fi Aljaziiraan qorannoo beeffachuudhaan gabaasanitti Afrikaa keessatti bara 1950 yaaliin mootummaa fonqolchuu.